Duudhaa sirna gadaa eeguu fi kunuunsuun dhaloota dhaalchisuun maqaan isaa adda durummaa dheerama uummatni Boorana. Uummatni kun akkamiin duudhaalee sirna gadaa tiksee yoo naan ga'e namni tokko abbaa gadaa ta'uuf adeemsa akkamii keessa darba? Booranni abbaa gadaa itti aanu akkamiin qopheessa jennee Yuba Guyyoo Gobbaa fi abbaa gadaa Booranaa Kuraa Jaarsoo waliin turtii taasifneerra. Namni gadaa ta'uuf karaa duraatti gara keenyatti Booranaatti daballee ta'a. Daballee irra deebi'ee. Gammee ta'a. Daballuma irraa ka'ee. Gammee irraa ka'ee koodii jedhaniitiin gammee buufata. Gammee san irraa ka'ee kuusa. Kuusummi kunleen kan saddeetiin dhufa. Kuusi irraa ka'ee dubartii haadha manaa fuudhe yaa raaba jedhanii yaata. Raabi irra deebi'ee doorii ta'a. Doorii irra deebi'ee gatata. Wanni kun kan bukaan saddeeti cufan qabdi. Fuulduraaf eegii gaafa karaa kan walii galtee gosichiga kan geetti baateetiin lallabatte akka inni abbaa gadaan beekee kan namni dhibiin jidduun seenu. Gadoomaan mi'oo walii kennanii jedhan walii eebbisa. Qoraan qabdu, morkiin qabdu, guyyaa qabdi, teen guyyaa qabdi, Boorana guyyaa qabdi, ganna saddeetillee guyyaa qabdi, ji'allee qabdi, ji'illee gurraan dhala dabarsan. Namni biin kennan adoo bari fedhe bonii fedhi bu'ee bonaa hin dabarsan adoo roobii akka fedhi gabbate gabbiin dheedhanii hin dabarsan aadaa dhalootaati. Ganni 23 duraatti akka abbaa gadaa taatu if beekte namni abbaa gadaa kanarraa fuudhuulleen guyyoo boruu am doori yaa'i isa kana qophaa'ee jira. Ha guyyoo boruu irra fuudhuulleen madu boruu jedhanii yaa qaba raabdi xiqqaa qophaa'ee jira. Asuun irra fuudhuulleen ganna 21 dudduubaatti alaaqee mallisa alaaqee bukuneeti lallabame jiru kuus jechuun sun. Caaseffamni abbaa gadaas akka bakka tokko tokkotti akka feeteen gurmaa osoo hin taane seeraa fi sirna mataa isaa qaba jedhu. Balbaltee ejjiti cuf hin tolfatu balbalaan gadaan hin taatu ayyuu balbalaan ta'e suma yoo ayyuu miiloon tolfatanillee ayyuu jedhan malee abbaa gadaan jedhanii taakkasii sun cuf gara keenyatti dhoowwa hin taatu irra dhoowwan. Intochuu nunu aadaa hin beekan gadaan fulafi qabdi agufi qabdi gada tokko cufanaan himatan malee gadaan waltajjaatteen tokko himatan. Hagumii teessisullee kanu ha seer biyyaa dabarsullee kanu abbootii seera waliin taa'ee seerara seer nama seer muka seer lafa seer biyya seer oromoo aadaan ittiin bulu aadaan amma jidduu keessaan ollaa ollaan himan hagan gandaan himan. Haqabaleen cufa abbaa gadaa jedhan gara keenyatti aadaaniti. Yoo akkasii ta'ellee aadaa tanaan yullaafiif aadaa tanaan balleessiti. Abbaan gadaa yaa qabaachuu qaba. Arda jila qubachuu qaba. Diraa galuun qaba. Abbaan gadaa ta'uu fi jiloota adda addaa kan reefu maqaa dhoofnu haa cufa heebbayee dabruu qaba. Malee abbaa gadaa sadarkaa godinaatiin filachuun. Sadarkaa aanaatiin filachuun gandaan filachuun bifa caaseffan mootummaatiin godinaaleen qoodanii aanaan qoodanii akka ganda qooduun safu oromoof safu aada malee. Duudhaaleen sirna gadaa bakka tokko tokkotti wayita sharafamu argaa jirra. Kun immoo egaree aadaa keenya ganamaaf yaaddoodha kan jedhan Yumni Guyyoo Gobbaa fi abbaan gadaa Booranaa Kuraa Jaarsoo. Uummatni Oromoo aadaa fi duudhaa isaa ganamaa kunuunsuun dhaloota dhaalchisuu akka qabu abbaan gadaa Booranaa dhaaman. Tunam gadaan abbaan tokkuma deemeen yoo namni irraan fuunii dhufumaa ijaareen gaafa lubbuun isaa yookaan jiraaddee nuu gadaa dadhabbii nama fidde gadaa akkama wallaalchaa fidde gadaa waan isiin kale irra baratan bu'uur kuunaan namni adiin irra fudhate murtii gadaati teessoo gadaati yaa gadaati suniin kennan malee akkanumatti namni tokkochi qabalee keessaa abbaa gadaa hidheetiin deemu hin jiru fakkeessuun malee aadaa. Aadaan fakkiin hojjetan baay'een baddi fakkeessanii hojjetan hawaan hin jirre abbaa gadaa hidhee akkanuma surree maradhe mi fudhadhe gaaddisi biyyaa cufdhaqe. Ka guyyaan dabarsin ka halkan hin dabarsin ayyaan 27 hidhanii jigurran dhalaa keessa ayyaan baalli walirra fuudhanii jira ayyaan sureedanii akkas hin kennan halkan tokko hin dabarsitu hin jaaladhettee hin turtuun.
Oromoon sirna bulchiinsaa guutuu falaasama uumaa fi uumamaa isaa ittiin ibsatu sirna gadaa addunyaaf akkuma gumaache tokkummaa isaa cimsachuun aadaa isaa ganamaa waloon tikfachuullee akka qabu dhaaman. Oromoon isii fuula dhalatte tokko oromtichinu tokko sirni gadaalleen tokko awaliirra beekanii wallaalaniillee namarran baddi lakkisaniillee namarran hafti yoo lakkisuu baatan ammoo aadaani dhaloota wanni ittiin deebineellee hin jiru wanni immoo dhaamnuuf. Aadaa fakkeessuu lakkisuu malan tafakkii hojjetan dhalootumis irraa kaasanii yoo hin beennellee nama beekii irraa qorate nam beekii irraa ofii yaamee gaafate akkaataa fuudhaniin illee akkanaan aadaa dabarsin akkanaan biyyaa dabarsin akkana tambaa irjir akkana biyyaa irjir akkana dhalata buriitii irjir jedhanii nam waan isiin qarraa turte hin badiin irra qorate aadaa karaa addeeffachuu malee.